osoo of hin beekin sammuu daa'imaatiin, osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin, osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani hin argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii. Kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin qaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii. Kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa. Biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa? Jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa? Maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa? Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas deddeebisee otoon si yaaduu ani ribanna bee halkan na dheeratee dafee kan si ergu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade. Yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti. Waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti. Baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhuu siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe. Osoma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mara yoo yaadu. Itti minaan jedha kan ta'e haa ta'u. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye. Afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii. Rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koo'e. Barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole. Dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole. Akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaya. Dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhes si gaafadhe rirrifachaa naya afaan kan koo gogaa arrabaan haxaaya. Ati ni callifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafas addaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. Waljalanaa nugumaanii warseessa bookole maanii tuuma beekoo garaanii anjalli deena sobeeni. Waljalanaa nugumaanii warseessa bookole maanii tuuma beekoo garaanii anjalli deena sobeeni. Tiyya bibii namni narka wayyaa jalaale. Ati najjabaattus an sirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaqe. Kan na keessa jiru jaalalli keen baane ati na diddullee tas an sin dhiifne. Osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse. Atis hin fullaane gara jabinaani yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani. Biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa. Kichuu yaaftee latte baasuuf abaaboosa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukkeetti wal baatu. Akka baala saafoo bukkee
ganna nyaatu akka jaalalaafoo keetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan. Namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa. Xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaabuu guddina isaa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa. Wanti xiqqoon tokko yoo badu si aarsa. Hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane manca'uun bu'aasaa hama xiqqoo takkaa buqqifte hiddasaa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite. Jaalala ijoollummaa teenyama seensite. Biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite. Onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte. Akkam fayyinetti daran madeessite. Rakoo buumamtee rakoo buumamtee. Osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittiin aaru garaan koo si qeeqe. Osoo hin hubatin dhugaa fi dharatte hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte. Ililli jaalala daraarsine bultii jaarree firiitti goone. Guddoodha filti abdatee jiru na wajjin fuullaa taate. Otuu manaati nagantee tuitana akka yoobeesse. Beeluwaa bilaashitti nafoo eebimaan koo akkaan yaa'ee. Karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateettu onneerra achumatti tiikseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadhu yoomuu si yaadadha. Kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiinin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadha. Abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha. Amma sittanin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaateessu anuma wajjin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu. Koma si jaalatu keessaa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aanaa halkana googa'u ciiseetti si yaadaani. Ati naaf hin beekne beebee kophaan dhukkubsadha. An beekan si gaa'e